sinnabiga no sittimera isi galisi jedheeraanu waan jireenya keef hin jijjiirreef lubbuu kee wareeginsiin jedheera biyyan taaneef biyya lubbuu namaatiif lafee namaatiin ijaaramteef jedhe haadhoo koo dhabe maaloo sobanaan jedha yaa maalikuu በጣም ነው የሚያመው አይረሳችሁ ወር adda bilisummaa Oromootti siqeenya qabdanu warra dheengad lolaan bootti hona hin cinniitti gaggeeffame keessaa waraana mootummaa namni 200 dhume san keessa obboleessa hojjira naa barbaada yoo du'e reeffasaa yoo jiraate yoo hojjetan immoo as jiranaa jedha bacarraa tarrafaa jedhama komaandoo idileedha gaafa Yihudii ganama kan eegale lolli kun obboleessa koo namichi keessa hojjetutti gaafannaanii mattaawaqaasaaf footoo isaa ergeera gaafachiiseera akka inni du'etti natti himaa jiru eessaan si fida qaadhoo koo please linjedina nagaan isiniif haa ta'u warroonni naaf dhiphachaa jirtan hundi keessaniyyuu tokkoon koomentii isinii deebisuu hin dandeenye keessanillee namoonni baay'een naa barreessaa jirtu galatoomaan isiniin jedha dhibeen akka kanaa isiniin qaqqabinii gola ormaa keessa teessanii amtumaatii keessanii rabbi isiniin nageessin isiniin jechuu barbaada. Dhaamsa tokkoon isiniif dhaama garuu jechuudha. Innis warroonni akka koo waraana mootummaa keessaa obbolaa qabdanu waan dandeessanu gargaaraati akka dhiisee galu godhaa. Obboleessi koo bunna didee malee numan kadhadhaa dhiisii galuu hojiin kun siin ta'uun jedha. Nan dhaga'u waggaa meeqa isa kadhadhe na didee kanaafiyyuu wanni nan isinii amuu barbaadu ani obboleessa koo dhabee hin jira. Dhibeen akka kanaa isiniin qaqqabinii obbolaa keessan qansiraallee hojjetee nyaatu dhiisii gali jedhaani yoo si dhagaan garuu naman dhagaanu an waggaa meeqa kadhadhe obboleessa koo gala. Boo'ichituu deebisuu danda'e kan erga guyyaa 3 boom deebisaa hamma naa danda'ame taragaggee isinitti haasa'uun barbaada. Warroonni achi keessa obbolaa qabdanu akka jarri dhiisanii galan bichaa gorsaa hin ta'u. Waraanni kamtuyyuu biyya tokkoof amma faayidaa hin qabu. Biyya namaa kana keessatti amma guyyaa tokko mee dhukaasa
xiyyitii tokko dhuka'u argitanii beektu? Nama siyaasa irratti wal lolu argitanii beektu? Hin jiru. Hin jiru. Itoophiyaa bicha kan lafeen namaa, dhiigni namaa, lubbuun namaatti gati dhabee Itoophiyaa qofaatti. Kanaafiyyuu Rabbi obsanuuf laatu wanti godhamu hin jiru. Amma naa danda'ame of jajjabeessuun ayyaala warri na jajjabeessitanis galatooma hundi keessanuu dhibeen akkasii isin hin qaqqabini. Rabbi gola ormaa keessatti hamtumaatii keessanii isin hin dhageessisini isiniin jechuu jaalladha. Galatoomaa wanti isin Rabbiin naa kadhattan akka reeffi obboleessa kootii maatii koo bira ga'ee maatiin illee seeraan awwaallatanii garaa isaanii muratan. Amma reeffa achi kaasuu kan danda'u qaama mootummaa qofaa jedhamee qaamni mootummaa sodaateeraa dhaqee kaasaan jiru reeffa. Saniifuu salootii afaan dandeessanuun amantaa qabdanuun reeffisaa bicha akka maatii bira naa ga'u naaf kadhadhaa isiniin jedha. Galatoomaa. Ilmaan koroobis daangaan saambee qabne lafedhaa miiladhe kaleen na kirkirte caraanee warqame qoonqoo na buute caraanee warqame qoonqoo na buute. Eda kinubane Insegene Anatin fakane Insegene Anatin fakane. Obboloonni koo warroonni karaa garaagaraatiin na jajjabeessaa jirtanuu miseejiidhaanis haa ta'u bilbiltaniillee namoonni baay'een akkan irraanfadhu kan na gochaa jirtan galatoomaan isiniin jedha.